Akka addunyaa kanatti lafti gadi dhooqinsa guddaa qabu biyya kam keessatti argama maqaan isaa maal jedhama? Biyya nagaa keessanii jaalatamoo warra YouTube irraa an ibsaadha. Viidiyoo kana keessatti kan waliin ilaalu ispiidii yookaan saffisa wayifaayii keessanii yookaan kan intarneetii keessanii dachaa 3-4-5 oliitiin dabaluu akkamittiin akka dandeessan waliin ilaalu. Naa mana isiniif hojjeta 100-100 itti amanaan isiniin jecha. Kanneen YouTube chaanal keenya faayaa taatan immoo subscribe gochuun mallattoo notifikeeshinaa bukkeetti dhuftu tuquudhaan ol kan jedhurra kaawwachuun viidiyoon keenya eenyuma dursee akka isin qaqqabdu taasifadhaa isiniin jenna. Gamanumaan immoo viidiyoo keenya laayikii tuqaa wanti isiniin galle yoo jiraate komeentii irratti gaaffii nu gaafadhaa isiniin jenna. Kallattumaan gara viidiyoo keenya irratti. Tole egaa viidiyoon keenya ispiidii yookaan saffisa waayifaayii yookaan kan intarneetii dabaluudha. Kana gochuuf immoo siitiingii bilbila keessanii isin barbaachisa. Bilbilli kamuu siitiingii dhabee hin qabu. Siitiingii bilbila keessanii irra si'a tokkoof tuxxanii ni seentu. Erga seentanii gadi ni deemtu about device kan jedhu kana ni argatu siitiingii kana irra dhumaarra. About devices jechuu dhiisuu danda'a. Aboutis jechuu danda'a. Yoo dhabdan sarchii gubbaa irratti about hojjettan isiniif fida. Isarra ni seentu jechuudha. Erga isarra seentanii xiqqoo gadi ni siiqxu. Edda siiqxanii build number kan jedhu kana ni argatu. Si'a 7 ni tuttu. Siitiingii kana si'a 7 hin tuxxan taanaan isiniif hin dalagu jechuudha. Kanaafuu si'a 7 tuquu qabdu jechuudha. Dirqama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kunoo si'a 7tiif tuqeetan jira. Kunoo developer hin oonaaf ta'ee jira jechuudha. Developer optioniin kun oomnaaf ta'ee jira jechuudha. Akkanattiin isiniif fiduu dhiisuu danda'a. Yoo siitiingii biraa keessatti isiniif fiduu danda'a jechuudha developer optionii kana. Kanaafuu mataa irratti search bakka jedhu irratti developer option kan jedhu kana ni barreessitu inni ofiif isiniif fidaa jechuudha. Kunoo developer option jedhee naaf fidee jira jechuudha. Ergan isa argadde si'a tokkoof tuqeenan seenaa gadan deemaa jechuudha. Ergan gadi deeme Angirisaayif kan jedhu kana waayifaayi kan jedhu kanaan ongodhaa jechuudha. Saffisa waayifaayi dabaluudhaaf siitiingisa kana ongochuun dirqamaa jechuudha. Erga kana argattanii ongootanii duubatti ni baatu yookaan keessaa ni baatu. Erga baatanii waayifaayi keessan ni dhaqxu. Kunoo waayifaayi keessa. Yoo akkanatti isiniif fiduu baate kunoo waayifaayi keessan gadi ni qabdu. Erga qabdanii innoo akkanattiin isiniif fidaa jechuudha. Kunoo asirraa mur kan jedhu kanarra ni tuqxu. Si'a tokkoof addinator kan jedhu ni tuqxu. Erga tuqxanii kunoo maqaa waayifaayi sanaa itti guutii isiniin jedha. Itti guutuu dandeessu maqaa waayifaayi barbaadanii jechuudha. Maqaa waayifaayi paaspoortii isaanii beektaniifaa. Erga itti guutanii show device option kan jedhu kana ni tuqxu. Si'a tokkoof erga tuqxanii kunoo asirraa security kan jedhu kanarra VIP kan jedhu kana ni tuqxu. VIP kan jedhu kanarra paaspoortii isaatti ni guutu jechuudha. Ani amma kan waayifaayi kana paaspoortii isaatti kan guutaa jechuudha. Kunuutti guute ergan itti guute gadan siqa. Show paaspoort barbaade dhiisuu nan danda'asa. Kunoo asirratti jechuudha. IP settings kan jedhu kanarra ni tuqxu. Statics kan jedhu kana ni filattu. Kunoo IP's address kan jedhu kanarratti lakkoofsa kana galchuun dirqamaa jechuudha. Lakkoofsicha isiniif kan ka'aa isin lakkoofsicha humna hordoftanii galchitu 1, 9, 1, 21, 1, 28, 1, 28, 1, 28 galchitu. Kunoo akkatti erga galchitanii kunoo isa lammaffaa inni ofiif isiniif galcha. Isa sadaffaas ofiif isiniif galcha. Kunoo asirratti of eeggannu gochuu qabdu. Ispiidiin paaspoortii ispiidii waayifaayi keessanii asirratti jechuudha. Kunoo kan isiniif dabalu isa 8 jedhu kana dileeti ni gootanii 1 gootu 1 gootu 1 gootu 1 gootu. Kana hin gootan taanaan waayifaayiin keessan ispiidiinsa hin dabalu jechuudha. Kunoo isa lammaffaa kanarratti immoo 1.0.0.1 kana galchitu jechuudha. Kunoo wanni waayifaayi keessan ispiidii waayifaayi keessanii haala ajaa'iba ta'eetiin isiniif dalagaa jechuudha.
speedy insa sinif devlagga kana chala kas gonani umni isalle ufif connect sinifte umni isalle ala jabete yitin sinif delaga woruna kana tin le sinifi basu dide yo kan wifi ke sam makaqaba makan wifi ke sanir setukuf gadi qabdu irga gadi qabdani manaj network settings kan je kana ni argatu irga isarra argatani kuno asirratti sirrefachu ni dandeesh su yechula show a differentiated option kan jedu kana rasetu community to erdetu tani kuna ip settings kan jedu kana statics kan jedu kana ni filatu kuno asirati brefaman dura isinif kai la kopsan dura isinif kai ni gutu erga gutani hunda safe ni getu speedy wifi ke sani ala jaybata in kara kana isinif dabalu ni danda a isinin jedu hala ma isinit tagarsi sin speedy wifi ke sani double chun dandes gafi singa fadde tan ture akka dunya kana tigadi dokin sa gudda kan qabu biye kam ke satargama maqan samu mal jeda masinin jede tan ture biini targamu biya jordani fi israel jiddu tiyechu biya jordani si israel jiddu targama maqan isas did si jeda ma jechu da iba afuri fi sadde meter gadi fagata yechuda kanada yechuda biya asia ardesia ke satargama biyo ta kanala man jiddu targama yechuda akka adunya kanad lafti gadi dokin sa gudda qabu isada yechuda video narra kasini titole abdi gutun qaba worona rata tan subscribe gochu indegatina angal umatti wanu fana tata ne fimo gudda galato mai sinin jena next video bratin angal titte binutu nagana afta